Kennaa isaa jedhaa kaa. Fayyisaa bara baraa Yesuus kenna caalaa. Nu tadeebe, fayyinaa gooftaa, fayyinaa gooftaa, eegi gooftaa, eegi gooftaa, adeemeera, adeemeera, bara baraa Yesuus kenna caalaa. Fayyisaa bara baraa Yesuus kenna caalaa. Nu tadeebe barbaannu. Fayyinaa gooftaa caalaa, eegi gooftaa arganne, ani birraa maqabna, fayyisaan bara baraa, Yesuus kenna caalaa, fayyisaan bara baraa, Yesuus kenna caalaa, nu tadeebee barbaanne, fayyisaa gooftaa caalaa. Eegi gooftaa arganne, adeemeerraa maqabna, fayyisaan bara baraa, Yesuus kenna caalaa. Nu adeemee barbaanne, fayyinaa gooftaa caalaa, eegi gooftaa arganne, adeemeerraa maqabna, fayyisaan bara baraa. Yesuus kenna caalaa, fayyisaan bara baraa. Yesuus kenna caalaa, nu tadeebee barbaanne, fayyinaa gooftaa caalaa, eegi gooftaa arganne, adeemeerraa maqabna, fayyisaan bara baraa. Yesuus kenna caalaa, fayyisaan bara baraa. Yesuus kenna caalaa, fayyisaan bara baraa. Yesuus kenna caalaa, fayyisaan bara baraa. Yesuus kenna caalaa. Fayyisaan keenya bara baraa Yesuus callaa ka jedhu harkaa bilillee gooftaa Yesuus. Waaqa isin eebbisu ta'aa. Maqaan Waaqaa ulfaatu. Fayyisaan keenya Yesuus. Ameen. Yesuus inni gooftaa. Ameen. Yesuus inni Waaqa. Ameen. ደስ ይበለን፣ ደስ ይበለን፣ ዘምር በእልልታ፣ መቸገራችንን አይቶ ወረደልን ጌታ። ደስ ይበለን፣ ደስ ይበለን፣ ዘምር በእልልታ፣ መቸገራችንን አይቶ ወረደልን ጌታ። አገመዶ አገመዶ ኢየሱስ ለናቴራ rakkina keenya dhagee gooftaan na bu'eera. Hagamannoo, hagamannoo Yesuus dhalaateera. Rakkina keenya dhagee Yesuus na bu'eera. Jedhaa kaa. Rakkina keenya dhagee Yesuus na bu'eera. Rakkina keeti dhagee Yesuus na bu'eera. Haleluuyaa. Ameen. Rakkina keenya dhaggee Yesuus gabbu'eera. Ameen. Yesuus nuuf dhalateera. Ameen. Ameen. Kalee warri waliin turre hin jirtanii, warri haaraan immoo adda baay'ee churchiin guutu addeetti ani jirtu anillee manni keessillee nama qofa irra deebi'ee dhagee asin gaafadha. Hundi keessanuu baga ayyaana yaadannoo dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti nagaa isin geessise. Guyyaa nageenyi isin badhaadha. Warri binoolle nagaya. Warri karaa gimbooddaa nagaya. Warri laayyoo bantii meexxii nagaya. Warri ulfaa nagaya. Warri seentariillee nagaya. Hunda keessaniifuu nageenyi Waaqa biraa isiniif haa baay'atu. Haleluuyaa. Maqaan Waaqaa haa eebbifamu. Baga nagayaan jiraattani. Gaafa tiyooloojii baratiisaaf karaa sabakaatiin balballi kun banamee an deemu, obboleettiin teenya shuraa akkas naan jette: "Mana duubeeffatta waan kadhannu galgala boruyyaan ba'a, mana duubeeffatu waan kadhannu." Obboleettiin teenya shuraani gaafa achi dhuttu waggaa meeqaan dur akka teetin beeku malee, intala bareedduu diintuu takka waliin dhuttuun gibbii seentuun ummati immoo ililtaa yoo si fudhatu church keessaa dhagee. Dhugaa isin jedha akkas jettee dubbattee wanni waaqa karaa shuraatiin dubbate hiikanne muummotte. Kun obboleetti wanni akkasii fidee dhufeera baga nagaan dhufte jedhaan. Maqaa waaqaa ulfaatu. Waaqni dubbatee hollaa. Meeti shuraa. Shuraa waaqni si eebbisu jedhaan. Ayyaanni kun siif akkanu jedhaan. Guddifadhu jedhaan. Ana qofaa miti kun ani iddoo dubarra dhufe obboleessi keenya Karrayyuu kabajamoon nama nuti baay'ee jaallannu nama waaqni eebbisee nu qofa badoontee biyyaaf eebbisee kenne inni obboleettii teenya aannanii fidatee dhufee kun fuudha duulleera. Isaan olkaaneera nu yooyyaa jedha harka du'a waaqa marroo isaaniitti galateessa. Maqaan waaqa ulfaatu. Waaqni dubbatee hollame. Waaqni dubbatee nu mummessee nu gargaare. Adda yoo gara mana waaqaa deemnu uffata aadaa Gujii yoo ati uffati ani hin deemu naan jette dureetti. Akka Wallaggaatti maqaan meeti, akka Gujiitti maqaan dureetti. Uffata keenya uffadhu malee hin deemu jennaan kun nu akkasii fotoonannee dhufne. Fotoorata balleesse maanguddoon dhiifama nu godhaa. Gooftaan Yesuus aadaa Ayihudii keessa dhalate, aadaa Ayihudii keessa tajaajile, uffata Ayihudii uffatee tajaajile, nullee aadaa keessa dhalanne uffannee yoo tajaajile cubbuu hin qabdu. Galanni kan waaqaati. Boola isii wantummaa itee uffata yaa uffatee madirakii waaqarra yaame hin jedhina. Uffati kan aadaa yaa illee uffataa nullee uffanna uffati kan aadaati. Maqaan waaqa ulfaatu. Aadaa hundumaan afaan hundumaan waaqni galateeffama ulfinni gooftaa kennaa ta'u. Saatiin kennelle gabaabdu waan ta'eef mata duree kennaa kennaa waaqaa jedhuun sagalee dubbii waaqaa ilaala. Mee waliin jenna kennaa kennaa waaqaa. Kennaa kennaa waaqaa. Kennaa kennaa waaqaa. Kennaa kennaa waaqaa. Yohaannis boqonnaa isaa 3:16 irratti jedha. Waaqni addunyaa hundumaa waan jaallateefi ilma isaa tokkicha gooftaa Yesuus Kiristoos kenne jedha. Waaqni addunyaa hundaa waan maal waan godheef? Waan jaalateef. waan jaalateef። እግዚአብሔር ዓለሙን እንዲሁ ስለወደደ አንድያ ልጁን አሳልፎ ሰጠ። አንድያ ልጁ ኢየሱስ ክርስቶስ ዓለምን ስለወደደ ነፍሱን ሰጠ። መንፈስ ቅዱስ እኛን ስለወደደ ዛሬ በእያንዳንዳችን ውስጥ ይሰራል። ዛሬ በእያንዳንዳችን ውስጥ ክርስቶስን ያከብራል። Abboon nu jaalate ilma nu erge. Ilmillee nu jaalate fannoo nu du'e. Hafuurri qulqulluun nu jaallatuuf nu keessa bule. Kiristinnaan jalqabaa haga dhumaa marroo jaalalaati. Nama si bira jiru qabi kiristinnaan jaalalaa jedhe. Kiristinnaan jaalala. Baga nagaan dhufte si jaaladhaa jedhe. Baga nagaan dhufte si jaaladha. የክርስትና መሰረቱ የክርስትና ፋውንዴሽኑ መሰረቱ ፍቅር ነው። Mee jaalala jedha. Jaalala. Jaalala jedha. Jaalala. Jechi kun maqaa Yesuusin arraba keessan irraa dhabame. Ameen. Jireenya keessa walii haa maxxanu. Ameen. Maaf addunyaan bara kana kan adde jaalala. Maatii keessa kan dhabame jaalala. Waldaa kiristaanaa keessatti, addunyaa keessatti, siyaasa keessa kan dhabame jaalala. Jaalalli hundee kiristaanummaati. Ameen. An kiristaana jedhee jaalala yoo hin qabne ta'e immoo kiristinaan ta'e gaaffii keessa jirti. Kanaafuu waaqni nu jaalateef kennaa guddaa nu erge. Gooftaa Yesuus kennaa waaqa abbaati. Waaqni abboonii kennaa guddaa the greatest gift kennaa guddaa nu erge. Kennaa guddaa nu kenne. Kennaan kun immoo kennaa addaa qabatee dhufe. Ameen. Mee jedha kennaan kun immoo jedha Kennaan kun immoo kennaa addaa qabatee dhufe. kennaa addaa qabatee dhufe. Yesuus keessa Yesuus waan keessa baay'ee jira. waan baay'ee jira. Gaafa dhufu Gaafa dhufu fayyina qabatee dhufe. fayyina qabatee dhufe. Gaafa dhufu Gaafa dhufu eebba qabatee dhufe. eebba qabatee Gaafa dhufu Gaafa dhufu furmaata qabatee dhufe. furmaata qabatee dhufe. Haleluuyaa.